Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bagetti ni singe ebla kudashan. Uya goto to oromo. Uya kapsao oromo. Umani oromo hundi kesan. Bagetti ni singe. Warid ugaadaan oromo daaf kapsoftan. Warid ugaadaan oromo ma amantan. Warid oromo fi oromo ma ma lakka tae Hundi kesan uyu. Baga itti ni singe Guyyaan har'a ebila kudha shan kuma beeyitan guyyaa gootonni oromo bakka takkaatti amantii kutaan osoo waliin qoonne guyyaa gootonni oromoo itti wareegamaniidha. Bagattiin isin ga'e guyyaan kun oromoo hundaa guyyaa seena qabeessa guyyaa yaadannooti gootonni oromoo oromummaa sanaaf bilisummaa fiduudhaaf jecha aarsaan isaan kafalan dhaloota har'a jiru kanaf bu'a guddaa fide jira jechuudha kaleessa bara dukana keessa ta'anii. Yeroo afaan oromoo reediyoo cabsa jedan san kessatti gootonni oromoo sochii garagaraa godhuudhaan har'a oromoon afaan isaatiin barachuu afaan isaatiin dubbachuu danda'eera. Har'as garuu bilisummaa gootonni keenya itti wareegaman san galma ga'uu fi xumuraan ga'uuf yaalamaa jira jechuudha. Haga ammaatiis xumura arganne kanarraa akka ka'e har'aa guyyaa ebla.

Abiy Ahmad Chala Jalmar Rorra Abdi Kaba. Namo ni toko to korra ra Jalmar Rorra Sitan. Isi wa ye oromo mbeitan. Isi wa ni zimbeitan takatin Ahmad Kof. Nuti ammo Abiy Ahmad yo inni wa ngari dalage kofa isa. Gari jirta jernam male. Bu'a oromo mbarbadusan. Galma oromo mbarbadusan inge sa Abiy Ahmad jenni abdi nkab nuje chukia. Kana avi. isin. Abiy Ahmad Biratharatini wa ye oromo kapsawu Qabsoon keessan kabsoo Abiyyi Ahimad qofa. nuti ammo Abiyyi Ahimadiif qofaa miti qabsoon kennama. Qabsoon nuti goonu Abiyyi waan gaarii deeggar. Bakka inni sirri hin jirre itti Garuu bilisummaa Oromootitti galma dhugaa Oromoon barbaadu hin geesse jennee Abiyyi Ahimad irraa oromoo itti kabu tasumallee illee Isin garuu waggaa afran kana keessatti Abiyyi waan beekamsaniif deeggartu. saniif nama abiyyi dura dhaabatu hundaa rabsitan malee waa'ee kabsoo oromoo hin kanaaf kabsoo baradhaa isin hin jenna